ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال في آيات أخرى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Egaa waan dabreeti egaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qananii hedduudha nurratti oolee, qananii fayyaadhatii fi qananii islaminaadha, qananii Ramadaana bara kanaa nu guuttachiisuudha. Yeroo hedduu as dura 29tti kan citu, hedduu inni 29tti cita jechu. Barana ammoo Rabbiin keenya guddina isaatiin, arjummaa isaatiin soomana barana kana guyyaa 30 nuuf guuttachiise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Soomanni 30 namaaf guutu waan bareedaa. Guyyaa gaakaanuu guyyaa hedduu isaatu soomanaanuma oollee, arjummaa isaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala kuni ni'imaadha. Ni'imaa ati irratti Rabbii kan kee shakkaratuu qabdu, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jettee, yaa Rabbi soomana 30 nuuf guutte, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jettee Rabbii kan kee galatoonfachuudha qabda. Rabbiin akki jee Quraana keessatti: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Isin qananoowwan Rabbiin isin irratti oolee yoo lakkooytan waan san walitti qabuu waa hin dandeessan. Waan Rabbiin tola isin irratti oolee waan Rabbiin tola isin irratti oole yooni fi ni hisaabna jettan, takkallee waan san walitti qabdanii dabbaxuu hin dandeessan, hin dandeessan. Mee fakkeenyaaf fayyuma Rabbiin sii kennuun kun guyyaa har'aa kana soomanaan si oolfachiisee, Rabbiin keenya guddina isaatiin, arjummaa isaatiin guyyuma har'aa kanaa'u ka soomana kana sin fursiisin, dhibdee adda addaatiin ka sin fursiisin, arrumaan tanaahu guyyuma har'aa kanaa'u soomana si oolfachiisuu waan guddaadha. Waan Rabbiin jaalatu, waan atilleen jaalattu. Mee namni har'a guyyaa har'aa kanaa'u hin soomaniin bashbashii beeke, ka Rabbiin sababaa dhibdeedhatiin fursiisee, ka guyyaan isaa guyyaa har'aa kana gahee addunyaa kanarraa deemes waa tokko lamaa miti beeke. Nuutu quban qabne malee, nuutu quban qabne malee, namoonni guyyaa har'aa kana addunyaadharraa boqotan mistakun ka soomana kana hin soomaninis hedduu, ka soomana kana keessa murtaddaa'es, amantaa islaminaa irraa gara galees, soomana gartee inkaaruudhaan amantaa irraa gara galees hedduudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha waan fedhe dalagaa, namni isa gaafatu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf Rabbii keenya galatoonfachuudha qabna. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Maali jennaan, yooniif isin shukrii tiyya gootan ani isiniifin dabalaa je'aa jira. Waan Rabbiin isin irratti tola oole irratti haya ni'imaa gurguddaa, ni'imaa guddaa sanirraa tokkoffaan ni'imaa islaminaadha. Haya amantaa gaarii tana, amantaa bareedduu tana, amantaadha sababaa nagaya bahiinsaa addunyaadhaa fi akhiraa keessatti illee kan jannata ittiin argattu, kan ibidda jahannam jalaa ittiin nagaya baatu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, amantaa bareedduu tana nu badhaasuudhaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbiin yooni fi isin godhiidhan ani isiniif godhe irratti yoo na shakkartan, yooni fi galata kiyya beeytanii gama kiyya deebitanii natti amantanii, yoo amantaa islaminaadhaa tana kajabeeffattan taate. Laaziidannakum, ani isiniifin ida'aa je'aa jira. Nuuf ida'a Rabbiin. Qananii gubbaa.